Maaluma barbaadda ati? Ilaa ani gaa'ilan barbaada. Cidha garuu hin barbaadu. Isa dhugaa cidhi kun utuu narra darbe. Akkasumas si wajjin galuure? Maal maal godhi naan jettaa tiyyuu koo amma dheengadda wedding planner moo maal jedhan dhuftee waa isheen naan jette tu dhageesse ati. Birrii isheen maqaan itti dhoofte bajata aanaa tokkooti. Dhugaan siin jedhama. Cobblestone kiiloomeetira 2 hojjeta. Nooraa sadii. Nooraa aadaa sadii fi kan ammayyaa lamaan ijaarama. Isa dhugaan siin jedhan. Bajata hospitaala tokko natti himtee deemte. Maal kana maalan godha? Waan barbaadde godhi, an garuu cidhan barbaada Hirkoo. Ani immoo gaa'ilan barbaada. Ani nan dhaggeeffadha na. Rakkoo dhageettiin qabu, gurri koo lamaan fayyaadha. Ministiraaktarii iyyuu gamtaayyuu dhaggeeffachaan as ga'e. Maal naan jettii tiyyuu koo? Tiyyaa kee kanaa wajjin Mombaasaatti hidhattanii suura kaatu jette. Haa ta'u toleen jedheen. Achi booddee suuraa isin achitti kaatanii Zaanzibaaritti ergame achitti miicamaa naan jette. Haa ta'u jedhe kanas. Zaanzibaaritti erga miicamee booddee Kaameruunitti immoo akka qooruu fi achi aduu gaarii jira, Kaameruunitti qoorsinaa naan jette. Haa ta'u jedhe kanas. Kana qofaare. Erga achitti miicamee booddee immoo Eertiraatti galaana diimaa biratti hidhattanii fudhattu suuraa keessanii. Achitti hojjetamee isinii ta'a albamii sanaan jette. Maal goota kana tiyya? Cidha kana mannaa gaa'ela wayyu. Haala akkasii keessa teessee qoostaa, Hirkoo? Manni qoosaan akkasii miicamuu qooruu. Kaayyoon kee naa galaan jiru. Maalirraa barbaaddaa, Hirkoo? Guyyaan nutti deemaa jira. Ji'arraa guyyaan cabeera. Waan tokko murteessii natti himi malee Ilaa. maatiin qophaa'aa jiru bara. Ilaa akka gootu anamma. Ilaa ani amma maatiin kee qophaa'an rakkoo hin qabu tiyyuu. Isa dhugaadha na hubadhume. Anamma akka hojii dhabaa tokkotti na hubadhu. Amma mucaan miliyoona 12 immoo 13 itti isa dhiisime inni rakkina hin qabu. Wanti xiqqoo gaggaafachiiseeran jala deebi'e nama. An waan baay'een gaafachiise nama. Yoo xiqqaatee xiqqaatee miliyoona 1.5 barbaada jedhan. Maal rakkoo qaba ree ta'u? Maal rakkoo qaba? Ee. Miliyoona 1.5 immoo. Hirko. Guyyaan cidhaa jireenya namaa keessatti waan guyyaa tokkooti. Guyyaa tokkoof miliyoona 1.5 maal rakkoo qaba? Deebi'een arguun guyyaa kanan ijoollee kootti maalan agarsiisa boru? Dabalatamoo maatiin cidha nama baay'ee deemaniiru. Waamicha meeqa nyaataniiru. Isaan achii nu eegu. Hin ta'anii maatiin keenya deeman. Mana hin ta'anii irra deemanii cidha namaa kan nyaatanii hamma anatti ba'aa ta'a wantichi. Akka ati hin fuune beeku silas. Akka ati baasii baasne beeku. Kanaaf deemanii nyaatu. Aha, kan kee nyaatanii? Maatiin kan kee nyaatanii? Hankoo sinuma nyaatu garuu anamutuma hundumtuu nyaa. Hey! Kuna dhagaafta. Bor abbaa taata, abbaa manaa taata. Dhimma kana keessa ba'uu hin dandeessu taanaan akka uummattan iyyuu si amanii sitti heerumaanii. Eh? Dhagaarta. Dhimmi Tiyya. kun dhimmas akka har'aatti wal lolaa walitti araaramaa as geenye miti. Dhimma seriousiidha. Nan miidhama. Isa dhugaa nama miliyoona 1.5 isa nama rukutee saamu. Hirko, yoo Nama rukutee saamee cidha keenya mana hidhaatti godhannu. Barbaannaan saamii, barbaannaan liqeeffadhu. Eessaayyuu fidi. An cidha nan barbaada. Filannoo keeti. Hin godhatte jennaan garuu sarara darbee waan hin gochuu danda'u hin qabu. Fixeera. Dhiisiti. Filannoon kan keeti. Dhiisiti. Jedhe. Tiyya. Tiyya. Lakkii dhiis. Lakkii dhiis. Fira tiyya dhiis. Lakkii dhiis. Hey!